Wallaahi wabillaahi watallaah fudhattee fudhachuu baattee amantee amanuu baattee haga sabni kun akka lubbuu nama tokkoo tahee walii galee wal kabajee bakka walii kennee walii rifatutti Rabbiin bilisummaallee hin fidu. Imimmaan bara baraan akka galaana laga Abbaay isinirraa jigu kanallee Rabbi hin kutu. Haga isin dhiiga wal gad naquu hin dhiisin, haga isin imimmaa wal gad naquu hin dhiisin, haga isin gandaa fi naannoo wal qooduu hin dhiisin, wallaahi maa Rabbii mi? Rabbi ni beekaa bar. Ummata bilisummaa haqa godhatu miti kun ummanni. Dhaloota kanaa miti dhaloonni bilisummaa haqa godhatu. Teennaafuu kopha kophatti hiyyummaan nu nyaattee nu fixxe. Faca'ee akka waan qorsoo akaayyii bishaan keessatti bittinnaa'ee addunyaarra facaanee ilma namaa hundaa kuulii taanee kun gaala achi gala sigaara tiisa dubartiin asii osoo kushiina namaa keessa dhaabattu kaleen irratti balaashaate kun asii hiyyummaan dhukkee irraa kaasee dhoqqee keessa deema bara of duuba bara hunda of duuba gadi sigigaatu ummata of duuba gadi deemu akka kaarotii ardi keessa gadi biqilu Saba kana bilisummaa ka dheebotu kamin? Ani ji'a itti agarsiisa inni quba kiyya laalaa jedhe bar namtichi ani aboo ji'a kana argitaadhaan inni ji'a dhiisee quba kiyya laalaa jedhe ummata gargar laalu ummata ummata dhiiga walii dheebotu ummata maqaa wal balleessuu dheebotu ummata wal nyaatu dheebotu ummata wal gubbaa bahu malee wal gubbaa dhaabatu malee akka waan hin guddanne yoo wal arrabse malee akka of hin faarfamne Yoo wal cabse malee akka of hin suphamne, yoo kichuu wal kute malee akka of hin biqille, yoo ija wal qabe malee akka of hin agarre, yoo dugdarra wal dhaabbate malee akka of hin mul'anne ummata akkanatti wal arraaggafu, wal harcaasu. Bilisummaa kam? Jijjiirama kam? Kam eeydan? Bar Rabbiin abbaa haqaati bar. Adlii dalagaa Rabbi. Har'a addunyaan waan biroo keessa jira. Bara Israa'elii fi Iraanii wal lolte dur rooba kiyya na jalaa roobsifatetti addunyaan rooba roobsisuu ebaluu duumessa kiyya na jalaa roobsifatee mata duree san irra jira. Lolli addunyaan itti aanu hamma booda waggoonni as deemaa jiran bara lolaati jedhaa jiran addunyaan warri xiinxala siyaasaallee akkuma rasuulli rabbiilee hadiisaan lafa kaahan addunyaa waraanaan of utubaa jira. Meeshaa gurguddaa galfataa jira. Tekinooloojiin of cimsaa jira. Qaroominaan of gaddabaa jira of hidhaa jira. Nuti har'a dhiiga wal gannaqaa jirra har'allee. Ati bara 19 ummata bara 1980 keessa jiru addunyaan bara 2025 keessatti ummanni keenya bara 1980 keessa irra daka achi gadi kunno. Ummata kana amma ummanni amma bilisummaa fi waa irraa eegan amma. Akka waan injifannootitti baga goote jedhee namni asirraa wayta dhiigni obboleessa isaa gad dhangala'u Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam namni obboleessa isaa waggaa tokko isaan oode dubbisuu dide akka waan dhiiga gadi naqeeti jedhan bar dhiiga gad naqumi bar wal lolaniituma wal dubbisuu dhabuudhaan waggaan tokko dheerate. Haganuma jiddutti namni obboleessa isaa waggaa tokko dubbisuu dide jedhe Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam wal lolanii jazaakumullah nama akka waan dhiiga isaa gad naqeeti jedhan. Hadiisa biroo keessa Nabi Muhammad maal jedhan namni haga dhiiga namaa gad hin naqin diini kana keessaa lafa bal'aa qaba jedhan jechuun diin keessa bahuudhaaf lafa bal'aa qaba jechuudha. Hin bahu fagoo jira jechuudha. Diin keessaa bahuudhaaf fagoo jira jechuudha. Gaafa dhiiga namaa gadi naqe namni qarqara amantii keessaa bahuudhaaf afaan gubbaa jira jedhe. Dhiiga gadi naqu jechuun cuuphee waraanuu qofaa miti. Gad naysiisuun jechi tokkocha ati laaftutti asirraa darbattu obboleessa kee gammoojjii keessa dhiiga gadi naqu. Kommentiin laaftuun ati asirraa kennattu obboleessa kee gammoojjitti qabsiisu. Live viidiyoon asirraa ati seentee itti cabsi jettu dhiiga achitti gad naysiisu dhiiga sani. Wallaahi deyniin gatiin liqaan liqaan maqaa namaa nyaachuu liqaadha beeki. Liqaan dhiiga gad namaa gad naquu Liqaadha waan ta'eef liqaan liqamaan galaami nama maqaa balleessite maqamaa sir maqaan kee badee liqaa san sirraa kafala rabbi dhiiga ganamaa gannayxeemi dhiiguma kee gannaqee rabbi sirraa kafala turii ariifadhuu jarjarii suuta deemi mafeete ta'e hin baatu rabbiin jalaa jazaan duraanii jedha ummanni arsii sikko mandoo jazaan duraanii gaara cilaaloo naannaha Ka ammaa sun suma naannaha jedhan. Amma sun sumaayyuu ma beeki suma naannaha mataa kee. Ummanni waan biraa nurraa eega ummata guddate har'a sadarkaa biyya keenya kabachiisuu laga Abbaayyaa hidhannee yoo Rabbi nuu jedhe Rabbiin nuu fedhe tokkoomnee waraana biyya keenya keessatti wal cafaacafaa jiru ka jidduutti harmeen daaraa ta'aa jirtu warri Wallaggaa Arsiin bakka adda addaatti dhukkeen irraa ka'aa jiru. Imimmaan barayyuu cituu didee ima yaa'u kana dhiiga ima yaa'u kana guyyaa tokko isuma kanaa dhaabsifnee ummata kana tokko godhannee Hiyyummaa addunyaa keessa nu facaaftee ashkara banii aadam namni nun erganne hin jiru duniyaa tana gubbaa chaayinaa jirra Australia jirra Ameerikaa jirra biyya arabaa kana hunda guunne kurrukurruu fi meeshaa gaarii akka harreetitti addunyaan nu fe'attu kana guyyaa tokko walii gallee keessaa baana jennee abdii nu qabnu har'a ka dur saba birootii wal qoodnu hafee garuu gandat gad deebinee haga gandaatti haga lagaatti gad buunee wal cafaacafnu wal, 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 bara kullii wal nyaannu maqaa mataa wal nyaannu seenaa wal nyaannu bara kamuu keessaa hin baanu. Kanaaf bakki gandaa wal qooduu sooshaal miidiyaa gubbaa irratti duullee ani Arsii ani Baale ani Jimma ani Boorana ani Wallagga ani Harargeedha ani Boorana Gujiidha ani Shawaadha Wallo qaamni kiyya kun marti dhiiga ummata kanaati lafee ummata kanaatu na keessa jira wayta Wallo waraanamu na dhukkuba Dhiiga kiyyatu orjinaala Oromooti waan ta'eef. Oromoo akka Oromoo si haasaa jiraaf malee namooma illee qaba akka namaatti. Ilma namaa kamuu na dhukkuba nama waan ta'eef. Qubni kun shani. Qubni kun waan maqaa gargaraa qabuuf amma qubni kun gargara jechuudha. Dhiiga tokko dhuga. Mana tokko keessaa ijoollee 12 dhalataa jennu 11. Abbaan ijoollee kan hundoo maqaa tokko ittiin baasu. Tokko Caalaa jedhaan, tokko Caaltuu jedhaan, tokko Huseen, tokko Ibraahim jedhaan. Ijoolleen kun maqaan isaanii waan gargara ta'eef ijoolleen kun gargara jechuudha. Alagaa jechuudha ijoolleen kun maqaa gargara malee amma Wallagga Booranoonni jedhamu kun lafee moo lafa? Maqaa lafaati moo maqaa lafeeti? Maqaa lafaati malee maqaa lafeeti miti lafeen takkittiidha. Garam geessuufi ati Arsii ofirraa cirtee eessa dhaquufi? Arsii dhabuudhaan Oromoon, Wallagga dhabuudhaan Oromoon, Jimma dhabuudhaan Oromoo waan dhabuu qaba. Sabni kamuu gidaara bolokkettii tokko tokko os keessaa qaba godinni kamuu Oromoon godinaan jiru lafa adda addaatiin qoodamee jiru kun hundi saba kana ijaaruuf seenaa isaa keessa, qabsoo isaa keessa, qaroomina isaa keessa, tekinoolojii fi saayinsii isaa keessa, bulchiinsa keessa wanti Arsiin dhabuudhaan nu dhabnu kumaatama, Jimma dhabuudhaan wanni nu dhabnu kumaatama, wanni nuti Wallaggaan dhabnu kumaatama, Shawaa dhabuun akkasuma Booranaa fi Gujii Walloon lakkaa'i. Har'a mataan osoo osoo mataan keenya nu dalage dhoqqee bara kullii itti gangalannu kana keessa.